adore sa sadde bara ko mala baati di demi sadde di re to ko do sita bi be ko do to be to bangana ko de sinetima o do lin anjam kutale romia dadda ki setti wol oran si motuma federala fi woran bi suma romo goddo to jabaate fu madde ngaba sa kan turan tor bangana ke sture wol oran si motuma fi woran bi suma romo bakko ta dadda ti me tfun mi ma kan ture tor bangana ture oran sa motuma fi woran bi suma romo goddo ta fi me oran ni bi suma romo godina gojilita na sur robor guda ke setti tar kan fi fodo chu madde ni sani te jiru akka madde ngaba sani ti lo la gafa do le salama barakum la ma di dem sadi oran motuma fi woran bi suma romo goddo ta fi me oran ni bi suma romo bon zoni ki ba godina gojilita na sur robor guda ganda makala ida korma ke setti lo la hasen warana motuma ratti tarkan fi wodaten inji fonnor gachu seti jira lola saati dera ta sifa mekanis orani bilisuma romo warana motuma ra heddo jesu fi meshale warana la kosan heddo tanis hi gachun gali gochu sa de seti jira oduma wal kabaten adolesa sati kumala ma fi dem sati godina arsi ba ana zuwa dugda ganda oda jada mu kesati orani bilisuma romo zoni ki baba romo ya cefra jal nadi gamada warana motuma federala maka sakatta bobba hamani ratti tarkan fi wodachun inji fonnor gachu sa se tijra akka maddeno de fannon un ganiti lola warana bisumma romofi warana motumma gidduti godamen warani motumma namota nagananni chaheddu fi darara hama arranga hajraatu madden kenya gaba satruni adatama wal waran sadiye nyata famen warani bisumma romo inji fanno wargade ojadu motumman hangamma wanjeden kabu komishini mirgo tanamo ma etiopia dimma kondalo ta dablisuma oromo man heda ke satti argaman irati mirechu motuma nanno oromia wajjin be lama qabachu kan ipse torban kana ke sture komishini mirgo tanamo ma etiopia hala qabin sa kondalo ta dablisuma oromo man sirre sa ke sjirani irati motuma nanno oromia wajjin mari gegesu be lama qabachu kan dagahme torbe kana ture komishinin hala qabin sa hoggonto to misen so ta fi de garto ta dablisuma oromo man heda jirani hordofa turun ogganan biro komishini mirgana moma Ethiopia dame jimma obbo bada salambe sa ifom sani tijru kondalo nimsen sonni fi de garton ne dabli summa oromo fi kongresi federala oromo hala sera inor domnen jumla dan hidama jiraachu erun ordo fi komishini tigege sen kani kaman jiraachus ifsun gege ston ne dabli summa oromo addure tan torba ammas mana sirre sa ke satti argamu ifse rakko kana fala barbadu f motuma nan chawo jin mari ta isuf komishini mirgana moma Ethiopia sochi akke gale sadde se tijra addi bilisuma oromo waltaji fi carra argatun da faydamun kondalo tami sensuta fi de gerto ta parti cha mani da ke sidran akka gadi lakifum gafa cha turus komishini mirigana mo ma etiopia fc tijra kara bratin humno ni nagenya nan ni chasre fam to tarati sarbamin sa mirigana mo ma ra wacha kan jiran taw komishini mirigana mo ma etiopia da balate qamulen heddu ibsu ratti argamu lamilen nan no le rakko nagenya jiru ke sidratan policin nan ni chafi milisha re bi cholfata kan ratti ra watani fi mirigana mo ma isani sarban taw komishini mirigana mo ma etiopia ere tijra ajaja mana murti kabajudi sun shakam to ta mana murti bilisa ba se akabahan murte se polisi ngadi lakki sududun to anna jala tursi sa kanjirustawu ipse tijra komishini mirgana mo ma etiopia da me jimma ke suma de nya kana ajaja mana murti male jumla na mo ta to anna jala olchu fiidun barama du fu erun gochan kuni akada batur de debin kan gafa ne taws darani tichemun alati furmani argame akanjira ifata se tijra ato male sarbamin si mirgana mo malam mile na gafi sirre famto ta ratira watam yero da gare ro ti dabala du feti jira jachun qamdi di milalatu tarkan fi a kafdatu komishini mirgana mo ma etiopia fc sa ke satti gafate ti jira ogganan parti abendurani dr dasalen janne mummi che ministera dr abi ahmed ango akala kisu fatti kan gafate torbe kana kesture dr abi ahmed ogganto ta parti marmitu nanno amaratin ango la kisi jeleme ya idile mana mare bakabwoto matarat kan gafate me torbe kana ture ya idile di demi sadde ta fa mana mare bakabwoto mat etiopia kam se darbe adole se ja kumala maf dig demi sadi gegge fa merati gaba sarawi huji motu ma federala barakumala kurshani ratti gafile mi sen sota mana mare cha rakanif debila chuf kan argaman mummichi minister abi ahmed hogganan parti abendurani dr dasalen channe sababa hoggan sakechitatin bietti rakko ke sagalte wantef ango civil leave dabarsi ke nijechun ifatti gafate tijira ndane ndoni nda andi hezb tokaymete bilsigna parti merashu mengistum hone parlamo agarachin kegebachibet የፖለቲካ ፍርቃት የፖለቲካል ዴድሎክ ማውጣት ስለማይችሉ ስልጣኑን ለጊዜያዊ ሲቪል አስተዳደር እንዲያስረክቡ የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አባላትም በኢፌዱ ህገ መንግስት አንቀጽ 60 ንዑስ አንቀጽ 1 መሰረት
በመከርቤቱ ፍቃድ በከርቤቱን እንዲበትኑና ለአዲስ ምርጫ መንገዱን እንዲጠርጉ መጠየቅ ፈልጋለሁ። ዲማ መላቀብ የትራቲያሞ ሚቼ ሚኒስቴራ ማላማልቱ ማራ ወቴሬቹን ካንጋፈቴ በከቡ አናኑ አማራ ክስታን ታደላ መዲ መላቃ ፕሮጀክቲ ዋን ጉርጉዶን አከብያቶ ጀተማጅራን ባይኒሳኒ ደገርሳብዮታ ከፈረንሳይፊ إميريتوتا عربا غمتو منير أرغميدا جران مميشي منستيرا أبي أحمد ديبي رولاتان يا إيدي لدي دمي سد دتفا منماري باقا بوتو ممت تيوبيا غيه فميرتي ميسين سنن منماري چا دي موتنگا ميسو ما في بلچين سغاري أكسمس هجيو وليغلا براباجة تاخن كي ستيرا وطمن رتي غافلي ججبو مميشي منستيرا أبي أحمد ديبلي ساني تجرو غافلي ميسين سوتا منماري چا راكان كي سا باقا بوه erga mummichi ministera garango tirfani boda dinagdem biyetti dukubsachu egale daragonni abdi biyesani rada bani dugodana jiraachu fi lamilen nagam bahani galu dadabu erun partin biye bulcha jiru ango isa bulchin sero fakka dabar suga fate tijra annona mara gutun dire warana ta era kanjede hogganan parti mormitu kun namota kuma dibbalama oltan man isani jaladi game tijra akka jecha kondalo ta badaninati yesa sera kabesta ani tijru warana fi je kumsan namon milena tokkotsikan qeesani rabuqani tijru lamile milena lakamallu bu isani dabani tijru rakko kanundaf ittigafatumma gudda kankabu motumma badaninati hoggan safashala isingegeesten yechun qeega diese jira doktor dassalen canne akkasuma misensi mana maricha kan bran marin waran blisumma oromo wolin tasifamu sadarka malir ahgay gafate tijira dimmi lam milena noromia fi amara ke satti de nya gare kindanin butamu mallaqumna oli akka kafalan gafata majran irratti motumman tarkan fi akami fudacha akajrus gafatani tijiru ميتشي منستيرا ديبي دي مدينك دي في قالين سجرين يارت كنني دينك دي بيتي أكبر خنا دبالين بيكو جدن فالا خنا مود أبلين كورنو دينك دي بيتي رت كجيسر ركون دينك دي اتوبيا أكبر خنا بيتي مودتين بيكو جدن غبا سورة تيارغم دابلين موتما فدرالا غري مراسان توغتمون كان لغامي توربان كان كستوري دابلين موتما صدرقا جدن سواتو كون دون فتمون كان همامي توربان كان كستوري بلين فدرالا ارتوتا سابتو كوتين تو اتامون سيرنا تو كوما سابوتا بيتي چابسو تو هايوني ابسا تراني تجرو بلين موتما فدرالا اتوبيا جرمي عالي مسوما اكاس ما سواجر عالي موتما بلچين سمغالا فنفن دبلتي حالا والكتوما سابوتا ينر ماچسنين ارتوتا نانو اماران تو اتامو رغان استاتيكسي حجتو تباجرو مركني سورة ترغما akkaragaan bulisutti hojjettoonni mootummaa bulchiinsa magaalaa finfinnee 1960 ol saba amaaraa akka ta'e maddoonni fi ragaan hojjettoota yeroo yeroon bahu agarsiisu irratti argama dhaabbileen biyyattii saboota biyyattii bifa walqixxummaan keessummeessaa akka hin jirre komiin uummataa deddeebiin ka'aa kan ture yoo ta'u akkaragaan itiyoo teelekoom dhiyeenyaa kana bahee agarsiisutti hoggantoonni dhaabbatichaa 1990 ol madda amaaraa akka ta'an sadarni miliqee bahee ni agarsiisa sirna adda waayee keessatti hirmaachisummaan sabootaa dhiibbaa jala kan ture yoo ta'u olaantummaan gartuu daandii qilleensa Itoophiyaa keessa ture qabsoo yeroo dheeraatiin hanga tokko fooyyee yeroo jedhamutti dhaabbata lafee wiirtuu dinagdee biyyattii ta'e itiyoo teelekoom dabalatee dhaabbilee barnoota olaanoo hanga dhaabbilee misoomaatti olaantummaa saba tokkootiin dhuunfatamutu himame muummee ministeeraa dooktor Abiy Ahmed haasaa kanaan dura paarlaamaa irratti taasisaniin dhaabbilee fi jarmiyaalee misoomaa mootummaa federaalaa saba tokkoon dhuunfatamuu ragaa bahaniiti jiru akka hayyoonni yuunivarsiitiiwwan adda addaa yaada isaanii qoodaa jiranitti dhimmi kun sirna biyyoolessaa irratti dhiibbaa hamaa kan geessuudhaa jedhan sirni tokkummaa jaarraa hedduuf Itoophiyaa keessa ture hirmaannaa fi fayyadamummaa sabootaa fi sablammootaa walqixaa akka daangessu ibsuun sirni tokkummaa ergaa buqqee waggootaa kurnan sadii boodas haalli kun osoo hin jijjiiramin hafeeti jira jedhan hayyoonni dhimmichi irratti yaada isaanii qoodaa jiran sirni federaalaa waan hin cimneef ammallee dhaabbilee mootummaa federaalaa bifa lammiilee walqixaa hirmaachiseen tajaajila kennuuf fedhii hin qaban jedhu hayyoonni miidiyaa hawaasummaa irratti yaada isaanii qoodaa jiran akkuma dhaabbata haaraa gara biyyaatti dhufee Safaricom keessatti rakkoon cimaan deddeebiin mul'achaa ture yeroo ammaas dhaabbanni teelekoom rakkoo jabduu keessummeessuu irratti argamaa jedhame. Aanaa Zuwaayii Duddaa Gandoodaa jedhamu keessa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba ba'aa Cibraan Jaalala Dhigammadaa waraan PP maqasa hattaatiin bobba'anii dheengadda adoolessa 2023 iddoo gootichi waraan bilisummaa Oromoo jirga'u sodaachuun mana uummataa gubanii baqachuuf yaali taasisaa turan afaan dhayaatti itti dhuunbaa hakkatti buuse. Loltoota 14 yoo ijjeessu 10 madoodan dammii hin qabneen adabee jira. Godin qeellan mollaggaa aanaa sayyoo gandaddoo jedhamu keessa kalee adoolessa 2023 jajjabee waraan bilisummaa Oromoo tarkaanfii waraan faashistii PP irraa fudhateen 15 ijjeessuun 23 madeessee jira.